بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله تبارك وتعالى شرع في ختام هذا الشهر المبارك زكاة الفطر أن تؤدي قبل الصلاة. Obboloowwan, shari'aan teenna ta Rasuulli Rabbi biraa nutti fide tuni yoo ji'a bareedaa kana muslimtoonni xumuratanii, gizee nu xumurannee irraa baane, Rabbii fayyaanii Ramadaana nu xumurachiise, Rabbii nagayaan Ramadaana nu xumurachiise, Rabbii dhaabbataaf soommana nu dandeessise, gizee Ramadaana xumuratan zakaa takka ta kennamtu shari'aan karaa gootu. Zakaan ilma namarratti wajjabse lama matama isinii tuttuqee tara. Zakaa lamatu jira: zakaatul maal wa zakaatul abdaan jedhan. Zakaan kun lama: tokko ka qabeennarraa kennamu, tokko ammoo ka ruuhii namarraa kennamu. Zakaa ruuhii ilma namarraa kennamu jira. Kamaalaa ka as dheengadda walii dabarsine san waa afur keessa zakaatul maal jira jennee dabarsine. Waa afur keessa zakaatul maal jira jenne. Tuni ta ammaa tun zakaatul abdaan jedhan, ta namarraa mataa namaa anilleen ifirraa kennu, ka isinilleen ifirraa kennitan nurraa baati. Tun qabeenna miti, ruuhii namarraa baati jedhan. Tuni ta ruuhii namarraa baatu tuni zakaatul fixri jedhamti inshaallah. Zakaa fixrii tana duuba culamaa'ii waa hedduu irraa dubbatan. Silaa osoo teessoon dheerattee amma teessoo tanarratti sanatakallam an xukmihaa wa xikmatihaa wa miqdaarihaa wa waqti dafcihaa wa makaanihaa, silaa kana maraa ni dubban. Xukmiin maal zakaatul fixrii kana shari'aan xukmii keessa sunnaa jettee moo waajiba jetteeni takka waan irraa silaa dubbatamu. Lammaffaan hoo, yoo Ramadaanni xumuramu zakaatul fixriin kun xikmaan Rabbiin shari'aan teenna karaa gooteef maal, silaa waan irraa dubbatamu. Miqdaarri isii likkii hagam nama tokkorraa baafamaanii waan silaa irraa dubbatamu. Yeroo tam dirqamni isii nama qabatalleeni waan irraa dubbatamu. Eessatti kennamtiilleen silaa waan irraa dubbatamu. Waa shanii, shanan kana dhaqqabnu, takkuma dubbanna inshaallah. Xukmiin isii zakaatul fixri fariidaa, isiin dirqama. Akka salaanni kun dirqama beeytu jedhan, akka soommanni soommanne kun dirqama, isiin dirqama. Faradahaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ala almuslimiin, Rasuulatu warra amane mararratti dirqama godhe. أخرج البخاري ومسلم بسنديهما إلى عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير إذا كانوا مسلمين. Dirqamni wanni irraa barannu hadiisa Abdallah ibn Umar ka Bukaariif Muslim baasan tokkotu jira. Akka jedhe sahabdichi kun, Rasuulli Rabbii dirqama godhe zakaa fixrii tana, dirqama akka sooma soomanii kan, dirqama akka salaata sub'ii kana godheeya. Nama mararrattuu dirqama godhe. Hagam dirqama godhe? Saa'a min tamrin, suguda tokko ka timiraa, aw shaciirin, takkii ka garbuuya. Suguda tokko shanacha kiyya kana afur, ka nama maraayyuu shanacha afur jechuu. Yoo kiiloo deebisanii kiiloo 2f nuusa, kiiloo 2f nuusa haga kiiloo 3 nama tokkorraa jechuu. Dirqama godhe Rasuulliya. Rasuulli dirqama godhe. Duuba timirarraa kooboo takka, garburraa kooboo takka, aananirraa kooboo takka, waan namni nyaatu cufarraa kooboo takka dirqama godhe. Eenyurratti godhe? Biyyan ala al-abdi, nama gabraa, gabroota, gabra namarratti illee dirqama. Walxurri, nama gabran tahin ka bilisarratti illee dirqama. Wazakari, dhiirarratti illee dirqama. Wal unthaa, dubartarratti illee dirqama. Wassagiiri, diqqarratti illee dirqama godhe. Wal kabiiri, nama guddarratti illee dirqama godhe. Idaa kaanuu muslimiina, yoo warra Rabbitti amanan isaan tahayya. Nama kana cufa zakaatul abdaan mataa mataan irraa ba'a. Walaa tukhraju anil hamli illaa idaa taxawwa. Daa'ima garaa jiru tokko yoo inni osoo aduun hin dhayiniin duratti, yoo gizee aduun hin dhayiniin duratti kan dhalatin tahe, aduun guyyaa iidaa hin dhalatiniin duratti yoo inni lafa hin jiraatin, daqiiqaa takka yoo osoo aduun guyyaa iidaa hin dhalatin lafa jiraatte, zakaan irratti wajaba. Daqiiqama takka aduu dhi'uuf deemtu yoo daa'imni dhalate, dirqama irratti tahe, dirqama irratti tahe. Amma miila kana yoo iiddi guyyaa sulasaa'aa taate, Isniina sooman oollee, galgala osoo aduun hin dhi'in daqiiqaa takka duratti daa'imni yoo namaa dhalate, zakaatul fixri dirqama irratti jedhan. Yoo dhalatin ammoo dirqamaami. Laakiin Usmaanin ilma Affaan radiyallahu anhu waardaa, ka kulafaa'a sadaffa'aa kuni, ka Rasuulli sunnaa isaanii jala deemaa nuun jedhe, daa'ima garaa keessa jirturraa baasaa, ummatalleen baasaa jedheenii ture. Taxawwu'a kun sunnooman baasan, dirqamaami jechuu obbolowan. Zakaan duuba nama kana mararraa fuuni baaftu. Yoo danda'e abbaan manaa nama isa jala jiru cufaa irraa baasuun abbaa manarra jira, yoo isaan baasuu ofirraa hin danda'in. Yoo namni isa jala jiru kun ofirraa baasuu nama danda'e, mucaa xiqqoo tattaaffii godhee waa dalagatu, yoo ijoollee waa dalagattu qabaatanii, namuu mataa ifiitiin baasuun irra sawaaba qabaaf, irra guddaa jechuudha. Duuba nama kana mararrattuu zakaatul fixriin dirqama. Kiiloo 2f nuusa haga kiiloo 3 dirqama. Dhihanuma biyyaa tanu nyaannu kanarraa dirqama. Qiimaa waan sanii amma kiiloo 3, olomaa'in tilmaama godhanii ka Ameerikaa keessa jiru kuni, ruuzni kiiloo 3 inni gogaan kun haga qarshii 9tti dhihaatti, 9f wahitti dhihaatti jedhanii 10 godhan jechuu, 10 godhan. Doolaara 10 jechuu. Nama maraa mataa mata'an nama mana keessa jiru irratti dirqamaaya. Wanni shari'aan kennaa jette midhaan, maallaqa kennaan jenne. Zamana Rasuulaa osoo midhaan jiran, osoo maallaqni jiru, osoo zahabni jiru, osoo fiddaan jiru, Rasuulli sahaabaa waa qabdu maraa midhaanirraa baasisiiseya. Midhaan kennan zamana Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Ammas haga dandeenyu namni asii waa ergu, miskiinaa fuudhee namni waa ergu, jam'iyyaa wahii orma yataamaa bakka hedduu walii qabee qaallabu, yookaan yataamaa ollaa keessan jirtan tabeeytan yoo ergitan hoo, waan kana dhihanaan bitaafi, nyaata isaanirra haa ooltuu jedha. Akkasitti erga, akkasitti niyyaa saniin erga, dhihanaan bitaafi jedhaani. Gariin olomaayii akki jedhan, yoo namni dhihana nyaatu qabaatee kophee miilarraan qabaatin fi nyaata ni qaba, waan dhugu ni qaba, huccuu salaatuun hin qabu, kophee miilarraan qabu, yoo daruuran akkanaa ka argamtu taate, maallaqa fayyadamuun ni dandayaa jedha. Rakkoon guddoon akkanaa yoo jiraate, bakka silaa kennu dhihana kennitu sani miila kana dararaa guddoo kophee waan hin qabne, awuraa waan salaatuun huccuu hamtuu yoo ka qabaatu taate, yeroo akkanaa dhabaanii fanfaan kennuun homaa hin qabu jedhan. Sun dararaa itti nama geessee isin namuu ni beeytan jechuudha. Takka hikmaan maaliif shari'aan goote kanarra gabaabbadhaa. Hikmaan maal? Hikmaan zakaatul fixriin kun akira Ramadaanaa kanatti godhamtuufi maal jedhana? Hikmaan isii waadihun jiddan, akka malee ifa baha. Wanni shari'aan guyyaa kana gootefi hikmaan akka malee ifa baha. Ta duraa maali? Akka ijoolleen abnaa'ul fuqaraa, ijoolleen abbaan qabne tun, ijoolleen abbaan isaanii hiyyeessaa tun, ijoolleen rakkattuun tuni akka gammachuu muslimni guyyaa san ijoolleen taajiraa gammaddu, akka guyyaan kun hin qoodamne, akka waliin gammadaniif guyyaa san osoo iidan salaannen dura mana geessa fiinuun jedhe. Nyaata ganama san isaanilleen haati isaanii waan isaan nyaachiftu, waan guyyaa iidaa biyyi nyaattu sani, haa ijoolleen sun ganamaan garaa guuttatanii quufanii dirree iidaa gammachuun ummata wajji bahaniif hikmaan kanaaf ganamaan itti fidayya. Ganama subiin itti fidan odoo iidan salaanne. Takka, hikmaa tokko kun. Hikmaan tokko kana waan guddoo kunuuyyu. Ijoolleen miskiinaa ganama san yoo qooqa deemte iida maal salaata? Silaa musliinumaan salaatu. Takka hikmaan tana jedhan. Hikmaan lammaffaa hoo, xuhratun lissaa'imi min arrafasi wallagwi. Namni soommane kun sooma keessatti irdhinna wahin namarraa argama, haasawa hamaan namarraa argama, jecha badaan namarraa argama, dalagaa takka takka ilma namaati hamtuu argamtu. Tana wanni namaa qulqulleessee dhukkee Ramadaana keessa sawaaba keenna nurraa hir'isuuf waan Ramadaana qabate sani, hamtuu tana ta irraa qulqulleessitee irraa namaa dhodhooftu zakaatul fixri jedhan. Bakka Ramadaanni keenna jecha badaa nu keessa haasof, dalagaa badaa nu keessa haasof, laalcha badaa nu keen laalle, wanni nurraa qulqulleessu zakaatul fixrii tana jedhan. Abdullah ibn Abbaas akki jedhe: Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam zakaa fixrii dirqama godhe xuhuratan lissaa'im min arrafathi wallagwi wa amara an tu'addaa qabla as-salaati jedhe. فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقة. حديث كان الرقابة. Rasuulli zakaa fixrii wanni dirqama godheef akka nama soommana ture kana hamtuu inni soommana keessa godhe isa qulqulleessitii jedhe. Saniif hikmaan godhamte. Yaa irdhinni ilma namaatiin umarruu irdhu, dalagaan teenna irdhu akka nuu guuttuuf dirqama godhama. Gara galee ammallee namni osoon salaannin duratti kenne zakaa fixrii taatee isaa argamti jedhe Rasuulli keenna sallallahu alaihi wasallam. Namni eega salaatee kenne sadaqa mataaniin wal fakkaatte jedhe, sawaaba fixrii irraan argatu. Ya kanaafuu insha Allah zakaa fixrii waan nurra jiru beeyne. Waqtiin isiin dirqama taatu galgala san, galgala iidaa san dirqama taati. Haga salaata sub'ii, haga salaanni iidaan salaanne, galgala sanirraa haga iidanni salaanne idduu tanatti kennamte. Waqtii fadiila ammoo waqtii jawaaza jedhamtee jirti guyyaa 2 duratti kennuun. Abdallah ibn Umar akki jedhe, Naafi Abdallah ibn Umar: "Abbaan kiyya guyyaa 2 osoo iiddi hin geennen duratti ilmaan tiyyarra ni kenna" jedhe. Ilmaan isarra zakaa kenna. Warri silaa zakaatul fixri fudhatu suni iida dura guyyaa 2 fudhatan jedhe. Jawaaz jedhan. Kan guyyaa 2 iida duratti kennuun, namni dandeettii qabu if duratti erguun, osoo achiin salaanne miskiinni guyyaa 2 duratti fudhatuuni homaan qabu, ni gayaa. Waqtiin irra caalaa ammoo iiduma ganama eega lafti fajjarte sani kanarratti haa dalaynu insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khayran. Rabbi barakaa keessan waa kaa ofirratti hin dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waan isin dhibe ayye, gaafii xiqqoo nama gaafii qabu, gaafii lama jira. Gaafii tokko. Ayye, gaafii lama jira. Bor akka iidaa. Bor akka iidaa. Halkan sa'a barii kanarra yoo dhalate ilmi yookaan halkan qixxe yoo dhalate, zakaan sun akkam irraa baasa? Namichi laala kan dagan yoo osoo aduun hin dhi'iniin duratti daqiiqaa takka dhalate, zakaan fixrii irratti waajiba. Eega aduun dhiitee irraa baate, daqiiqaa tokko boodatti, eega magriba salaannee irraa baane yoo dhalate, homaarra hin jiran. Haganuma jechuu inshaAllah. Okay, takka talammataa. Ayyee. Isinifillee yoo kan ni dhaqqabsiistan. No'ee, waan tokko waan bareedaa gaafatan. Namni hadiisa keessatti namni osoo iidan salaanne kenne zakaa maqbuula jedhe. Iidan salaanne duratti kennuu qabna, limustahaqihi nama fudhatu kennuu qabna, oo wakiilihi takkii nama fudhatu sanirraa bakka bu'etti kennuu qabna jechuudha. Amma masjidni miskiina sila zakaatul fixrii fudhatu sanirraa bakka bu'ee salaata duran namarraa fuudha jechuudha. Kanaafuu isatu wakiila miskiinati, isatu bakka duraan itti ergu san wakiila warra sanii tahee warra eeggatu sanii asitti fuudhee fuudhuu in dandaya, wakiilli fuudhuu ni dandaya jechuudha. Yoo namni biralleen asitti ka beeytan tokko yataamaa walitti qabee duratti fuudhe, namni sun irraa bakka dhaabatee fuudhe fuudhuu ni dandaya. Waan akka shakkiin hin jiru, wakiilatti kennuu ni dandeettan jechuu inshaAllah. Galtee meesin, maasha Allah. Ayyee, baashee. Dhiirsafneetii gargar baate. Dhiirsi immoo gara biraa yookaan biyya jiru yookaan biyya biraa ta'u, ijoollee sirriirra waa quba hin qabne, zakaan sun eenyurra? Amma namni gargar jiru tokko namuu yoo dandeettii ilmaan sun namuu sila wanni irra kheyrii. Hattan bara haati manallee yoo dandeessii qabaatte tama isii dalaydee sanirraa kennutu irra isii sawaaba qaba. Abbaa warra kennattee tuni faajeetiyya narraa baasti yoo jetteen santu irraa sawaaba qaba. Yoo faamiliin isaa hin danda'in, namichuma santu, abbichuma mas'uulaa santu irraa baasa. Yoo silaa warri gargar jiraate, ma ilmaan Afrikaa jiraatanii abbaan as jiraate, irraa baasuu ni danda'a. Yoo ijoolleen achitti waan qabaatin, asitti irraa baasuu ni danda'a jechuudha. Waan silaa isaan achi nyaatan san, wanni alamni tokko ta'e ruuzuma, asitti irraa baasuu ni danda'a jechuudha miskiina. Achitti illee waan silaa ruuza san biyyatti illee baasuu ni danda'a warri jechuudha, gara lachuttuu inshaallah. Haadha abbaallee bakka jirtutti hin baafte. Hin baafte, bakka jiranitti hin baasan. Namni mas'uulummaa itti gaafatamu bakka jiratti baasuu danda'a jechuudha inshaallah. Ayyaa jituule. Fakkeenyaaf amma waan gartee waan midhaan nyaatan kana midhaan kophaan nyaatamu. Waan cinaa jiru jira, haa zeetaa haa ta'u, sukkara haa ta'u, haruu ho'umaatii kaasuu ni nyaatamu. Wanni kunoo waliin baasuu danda'amu, midhaan qofa irraa kafaluu danda'amu. Hayyaa, irraa naa deebi'a. Waan isaan jedhan irra naa deebi'a. Waayya waliin jira. Midhaan. Foonfaa, suugoofaa, saliida fa'a waliin jira. Wanni kun waliin kennamti moo midhaanuma callaa? Lakki, midhaanuma qofa. Maashaallah, baarakallahu fiikum, midhaanuma qofa. Ayyaa aji abbaanaa. Ammas jirra, faamiliin biyya jira. Biyya qonna qabdi, akkuma gaarii qabdi, jaartiin ijoollee illee hin qabdi. Seera lama qabdi. Tokko ilmi gahee isiniin irraa baasa. Kun ammoo ijoollee xixiqqoo qabdi. Garuu waan isii danda'a horiillee dhiifnee fi lafallee dhiifnee duraa jirti. Qotatti harkaa qabdi. Waan kana yoo isin dagattee baasuu dhabaattan, kun waan jirraa rabbi garuu haqa fi tissaa jedhe. Irraa baasame isootu irraa. Amma isin as jirtanii ijoollee teessaniif, warra jiruuf ka biyya jiru sani osoo ganamni iidaa hin geennin duratti qunnamtii godhuu ni qabdan. Waan silaa nyaataa jirtan sanirraa zakaa fixriif irraa baasaa jettanii gaafattan. Yoo isaan achi dandeettii qabaatanii hin baasuu isaanii yaqiina isinii himanii, isinirraa buuti. Yoo isaan ammoo yaqiina waan qabnu harkaa waan qabnu isiniin jedhanii waa takka hin jirre, baasuun isinirra jira jechuudha. Ilmaan teessanii, nama isin jala jiru mara. Hayyee. Nama biyya kana dhufeetiif dalagaa hin qabne. Dalagaa hin qabne. Haaraya. Haarawaa. Namni kun itti hojjeta. Zakaatul fixrii nima fudhata, waa takka illee. Maal fudhata? Hin fudhata malee hin kennu. Fudhata. Waa yoo qabaatin diiviin fa'a namni dhufe, nam tokko gaaf tokko masitan nu dhufe, Kaalifoorniyaa tanatti diiviin bu'ee jedhe. Zakaatul fixrii masjida dhufee gaafadhe jedhe. Asuma jiraa bara. Namni sun amma isin yoo hime nama isin beeytanii, asuma nu wajji salaata. Zakaatul fixrii fudhatu masjida keenya baatii 7 salaatuu qabdanaa jedhan jedhe. Ayyee, ishee Adam. Ayyee. Namarraa fudhatee baasuu hin danda'u. Namarraa fudhatee ifirrallee baasee, namni sunis ifirraa baasuu, sunis ifirraa baasuu ni danda'a. Dhoowwa wayii takka hin jiru. Haji Ayyub isaanitti baasanii, Sheekh Misbaa yoo na baasan, anillee nama biratti yoo baase dhoowwaa hin qabu jechuudha takkallee. Shari'aan tana nu laafi.